Nagaan isiniif haa ta'u, akkam jirtu, fayyaa qabdu, kabajamtoota hordoftoota keenya? Nuti nagaa keenya, galata Rabbii. Egaan kabajamtoota hordoftoota koo, akkuma jalqaba irratti argitanitti wantoota jiru hundumaa xumurreeti. Guyyaa har'aa immoo siistariin gara bakkee dhufteetitti deebi'uudhaaf deemaa jirti. Mee nagaa gaafadhu. Nagaan isiniif haa ta'u, akkam jirtu, fayyaa keessanii? ምን ይዘህ መኪና ይዘህ ተሳፋሪ ሆነ ነበር ካንተ? Tursiisees xumuree jira, garuu yeroo sana viidiyoo isinii waraabuu hin dandeenye. Mijatus viidiyoo waraabaa sana xumureera. Akkuma isin jettanuu yaaduma keessan isin jirus gara maqaa kiyyaa keessa zooruu zoorsee ወርዶ sirreessee dhufee jechuudha. Amma kana booda namni waa ishee godhu jiru kana booda. እሷን ትቶ Akkasidha. ልጁ ደግሞ ያሰበው መጀመሪያ መኔ ወደዚህ ከቷል። Yeroo እንዴት xiqqaa kana namni እሱ ወደዚህ ይሮጣል፣ ወደዚህ ከመለሰ ቀጥታ ያገኛል፣ ይመታል። Gara biyya koo deebi'aa jira. Gara biyya koo deebi'aa jira. Annaa akkuma beekamu waan jiru hundumaa haasofsiisteetti ishiin kana sana ittee garuu dubbanne viidiyoo waraabnee isinis akkuma isin jettan immoo nuti intaniin jenne jechuudha. Waa'ee kun maqaa jijjiiruu maali maaliin jenne አርፎ እኮ ከእሷ ጋር ቢቀመጥ አይነካም። Nuti zimminneetuma yaa gaafatte isheen maanni rakkinni keessanii maal taatanii maaltu si qunnamee jettee gaafatte, yaa waan jiru hundumaa inni dubbate akkuma akka innaa kaan haasa'uutti jechuudha kan inni haasa'aa ture ishee birattis. Garuu kaasin immoo yoo namoonni baay'een keessan dubbataa turtanii oduu dhiisitee waan sirreessuu qabdu qofa sirreessi jechaa turtanii, akkasumaanis immoo waan sirreeffatuu qabu sirreessin jira. Biyyallee deemnee waan biyya jirus waan hunda isaayyuu maatii biras deemnee waan jiru hundumaayyuu waan silaa bakka sirreessuu qaba jiru tokko sirreesseetiin hin jira. Isheenis yaa ulfaattuti biyya sanaa baatee dhuftee. ካላገኘንም ሰሞኑን እኔ ስለምሄድ አመጣ ወስድላታለሁ። Kabajamtoota hordoftoota koo, akkas ture jechuudha dubbichi. Waan hunduma isaayyuu waan barbaachisu hunda xumurree maatii biras deemnee achiis wanta xumuramu jira. Achiis xumurree har'a immoo kunoo achi deemuudhaaf kaateetti jechuudha. Sa'aatiin amma sa'aatii meeqa isinitti fakkaata? Samuuna kana asumaaf achi fiigaa jirra waan ta'eef oma waan tokko jechuudha viidiyoolee hojjetaan turre akkuma argitanii. Sababni nuti viidiyoo hojjechuu dinneef maali? Egaa waanuma kana sirreessuudhaaf asii achi deemaa turre waan ta'eef jechuudha. ይሄ ቅርብ ሟች So kanaaf iyyuu wanti hundumtuu galata waaqaanaaf mijatee jira, mijeessee jira waan nu barbaachisu hunda isaa. Garuu egaa kana booda maaltu akka na quunnamu, maaltu akka na mudatu hin beeku. Isheen deemteetti. Na isheen gaa kun deemteetti jechuudha. Haa ta'u malee yoo kana booda waanuma godhullee waanuma jedhullee yoo qabaate jechuun bakka waan namaan waan godhee yaadu waanis akka manaa gadi hin bahu waan ta'eef tariiwwan beellamoonni qabaadhe malee mana wanti hin jiru. Sababa kana ta'eefuu waan jiru hundumaan immoo egaa kaameraa koo daqqanadhee ጥንቃቄ ሰው ይዘህ በዛ ላይ አንተ ንብረት ይዘህ ሰው ይዘህ ገና መንገደኛው ሰው አለ እኮ መንገደኛ። Waanis jira. Qaama koo deeme malee. Yaa silkiidhaan anuma waliin jirti. Maatiinis immoo dura maatiin hin dhageenye, amma maatiin hundinuu dhaga'anii ture jechuudha. Biyya deemnee sammuu darbee biyya turre waan ta'eef maatiin waan jiru hundumaa dhaga'anii jechuudha. Waan godhamaa jiru hunduma kana waraqaa waan hundaatiyyuu nuti geessinee hunda'u maatii ኧረ በስመ አብ ተሳቢ የነዳ ደግሞ መኪና ሲነዳ Kanaafuu egaa የማይደርስም ነገር Rabbiin waa gargaaru waa hunda የሆነ isaayyuu. ቦታ ወይ ይገጫል። አሁን በእኛ መስመር Kanaaf ይገጫል ሀገር ወይ Kanaafuu jechuudha waan hundaafuu lafni dukkanaa makiinaa የትም keessi ይሄ ደግሞ የእኛ ተልኮብን ነው። dukkanaa jira makiinaa keessa jechuudha. Maaliifin ibsaa ibsanii jiru nagaaf deemaa jirra amma waan ta'eef. ያው ዝም ብሎ እንትን Waan ይደብር hundaafuu ይፈራል ይቆማል በሚለው gaafuma waan hundumaa sirreessinee irra isinin jechuu barbaanneeti. የሚደብሩ ነገር Waan ቢኖር jettu እኮ ይሄ qabda. ነው። ይፈራል ይቆማል ይላል። Yaadannoo keessa. jirtanii guddaa galatoomaa isiniin jedha. ምርጥ ናቸው ግን ነዳጅ ግን አሪፍ ናቸው። Akkasuma immoo kadhata keessaniin illee nu waliin ta'a akka amantaa 12 13 ሄደ obboleettii kootiif በሊትር። kadhadhaa isiniin jedha. Eegaa yaa namoonni baay'een koomentii irratti argaa turre, yaada babbareeduu nuu kennaa turtanii, akkuma ala darbee maqaa haadha keetii, maqaa ijoollee keetii jechaa turtanii, akkasuma immoo gaafa heddan sistarii kootiin dabarsuu qaba jedhanii dubbadhees jaallattanii bakka ishee intuu dabarfachuu dabarbaaddee akkasii dafii mijeeffadhu naan jettanii turtanii. Yaa akkanuma Waaqayyo galateeffamuuti, wanti hundinuu naa mijateetiira, galata Waaqayyo. ድጋሜ ከአራት ኪሎ ድጋሜ Kanaaf kana booda immoo wanta jiru hundumaanuyyuu walum faana jirra. Yoo gara seeratiinis deeme ani gara seeratiinis inuman deema. Waan barbaadu ijoollee heerachuu barbaade malee wanti biraa waan jiru natti fakkaata. ኧረ ዝም በል። Kanaaf jechuudha, namoonni baay'ee keessanii viidiyoon kun ragaa ta'aa fi maa odeessitaa kana jettanii hin jirtanii. Ani viidiyoo calliseen hojjedhas jechuun ni danda'a. Akkasuma immoo Naa kabajamtoota hordoftoota koo, namatu nurratti dawwaleetii ture, silkii kaasuudhaaf deemne jechuudha jidduudhumaani. Innaa sababa kana ta'eef jechuudha, waan jiru ani gara seeratiinis yoo deeme ani gara seeratiin deemuu hin dhiisu. Ammas jaarsumaanillee immoo akkuma duraa yoo jaarsuma jedhe sanas ammas fidee yoo waan waa'ee jaarsaatiin hin dubbata yoo ta'e, amma sodaa isa akka duraanii sanaan qabu jechuudha. Sodaan duraa sun hin jirtu na harka. Maaliif hoo jettanii, duraan waan naman dafquma koo kana waan ati dadhabe kana naalaa qisaasessaa yookiin balleessaa kanan jiru, innis immoo wanti inni yaaddataatii ture, karoorfataatii ture kanuma waan ta'eef, anammoo Waaqayyo galateeffamu, Waaqayyo na gargaaree jira. Isinis immoo warri na wajjiniin dadhabaa turtanii, koomentiidha yaada naa kennaa turtanii, akkasuma ana faana baay'ee tokko gaddaa turtan, bu'aa turtanii, waan hundumaafuu Waaqayyo galanni guddaan haa ga'uti. Sirreessineeti jirra, waan sirratu isin jechuu barbaanna. Isa kana booda immoo gara fedhetti yoo ta'e, seeranis ta'u waan fedheen iyyuu ta'u ይሄ ቤንዝል ናቸው። ani inuman እነዚህ deema. ቤንዝል ስለሆኑ Walumaan jirra, waan hundumaa hin argitu jechuudha. ፍሬናቸው ላይ ነው። Waan አዎ፣ hundaa ቤንዝል kanaan booda ናቸው natti dhufu ሲጀመር። waan hundumaaf walumaan jirra. በደንብ ሳይሆን Waan sirreesse ani sirreessen jedha, Waaqayyos immoo keessa naaf haa dhufuuti. ቤንዝል ስለሆኑ ያስቸግሩ ሲጀመር። Kanaafuu walumaan jira waan hundaafuu, sistariinis immoo bilbilaan isaan waliin jirti. Isinis ana waliin jirtu. Isinis obbolaa kooti. Isaanis obbolaa. Maatiidha miti maatii. Akkoo maatii kan kooti. Egaa samoona kana onlaayinii irraa baduun keenya, viidiyoolee uumaa hojjechuu dhabuun kan keenya. Kanaaf anis olii gadi deemaa ture. Kanuma sirreessuu fi yaa'u gara biyyaas hin deemnee, achi asiif achi geduman teenya jechuudha. Torbee tokko keessatti waan hunda isaa xumuranne, galanni kan Rabbii haa ta'uti. Akkasii nu gammadaa, hundi keessan warri nu jaallattanii, warri nu faana bo'aa turtanii, egaa sirreessineen Rabbi immoo keessa nuuf haa dhufu. Kana jedhamoo viidiyoo itti aanu nu eeggadhaa isiniin jenna. Maachi ga'uun keenya garuu ganaadha. Barraashii sa'aatii 4 irratti natti fakkaata. Amma reef sa'aatii 1 wayi ta'a. Kanaafuu achi keenyattis isinitti argisiisna. Qaboolee deeggartas argitaniittu. Akkasii makiinaa keessa immoo beekatumaaf ibsaa ibsuu dhiisne. Yaa karaa keessatti Daandiidha waan ta'eef dukkana iddoo iddootti dukkana የሚመታው ነገር ይመስለኛል። እዚህ ጋር ሆኜ boca kophee baay'eetu jira. ርቀት አለ። አለ እንዴ? Makiinaa እሱ ጋር ስትሆንማ መገጭ ነው የሚሆነው። kan hin jira, kan wajjin hin jirus hin jira waan ta'eef waliin haasaa yeroo isaan qaban duuba teenya hin jirra. Akkasii bakka. ተራ አልደረሰም የገንዴሪ። Nagaa taa'aadha. Hunda keessanuu Nagaan ulfaadha. Waaqayyo isin waliin. በሳምንት በቀን ያን Nagaatti nu tura, hunda keessanuu hanga waan biraa qabannee dhufnutti turtii gaarii isinii hawwina. Gammadeen jira gara kootiin, garuu immoo odoo ishiin na biratti haftee natti tola. Ani Kamal garuu deebitee dhufte. Jeessa yeroo tokko jiru deebi'ee dhufee nan ilaala. Deebitee dhuftee maal keessa akka jiru na laalti jedhee abdiin qaba. Kanaaf iyyuu hangasitti nagaa fayyaatti nu turaa isiniin jenna. Waaqayyo isin waliin. Baay'ee sin jaalanna, baay'ee sin kabajna. Turtii gaarii isiniif hawwina. Atis nagaadhaan galii. ሌላ ሰው።